Jaartii tiyyattee akkati ni sin dubbisne anaa si godha. Yoo na si godhee sin garsisne, tamaam, akkati ilmaan kan keetillee, tamaam, ilmaan hin qaba jettee mana jaartii teetii dheeyxee jaartii tan teetee sin dubbisne, ilmaan kan keetee sin dubbisne, anaatu si godha. Na arkuudhaaf teessa. Ana urji na gartee jirta, gana na arkuu caala na baru teessa. Waan an ta'e, tamaam, yoo ni fi dhageessillee hin dhageessa jeeti yaada. Tamaam, oduu oduutti gurratti illee taatu dhaga'uun ooltu. An gartee wallaahi billaahi urjittiin taphadha jettee, urjittiin taphadhaa jettee ifittiin taphatin, urji sobaa jettee ifin. Kabajamtoota keenya, dhufeetiin jiraa, deebiitiin jiraa. Maaliin deebite jechuun keessan hin oolamu. Akkuma beektan, quba qabdan jeetii yaada, akka nama takkatti ani nama gartee mi nillee sobamuu miti. Ani sila akka yaada isaa ibsaan urjiidhan sobaa jee yaade ture. Ana sobuu hin dandeessu, ibsaa. Dhugaan siif hima, ani nama namni itti taphatuu miti. Nama gartee mi akka shaangulitti namaan taphatu malee nama namni itti taphatuu miti. Siif himaa, na dhagee, obboleessa kiyya. Ani sin jaalladha jettee jaartiin kee gaafa ni fi isiin, tamaam, manarraa baasan san, gaaf isiin dhabamtu san, isii ka barbaadu jirtu hin qaanfattooti. Yeroo gartee mi jaartii tante deemtee barbaaddee haadha ilmaanii mana galchitu jirta malee yeroo deemtee dubra barbaaddu hin jiru ture na fakkaata. Ati urjittiin kijiba jettee haadha manaa akka nama hin qabnetti, akka nama ilmaan hin qabnetti anaa waliin dubbattee gaafii jaalalanaaf dhiyeessitee, arraan tana, tamaam, jaartii tantee barbaaddee maal jettee gaafa ni fees baastu isiin manatti galchinaan sin jaaladhu, sin jaaladhu, ani si eessitin si beekaa, sin beekaa ka jettee haasoytu. Anatti hin taphattu, ifitti hin taphatin. Ana sobutti hin jirtu, if sobu jirta. An garteemi nama siif sobamuu miti, nama garteemi waan takka urjiin akkana godha, akkas godha, ana waan takka godhuu hin dandeessu. Obboleessa kiyya, dhageessiif hin hima, anatti kijibuu hin dandeessu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, isinillee sin baana. Ati jechuu ati sin baana. Ati jaalatti si qabdee hin beektu, yookaan ati jaalatti si qabdee hin beektu boo, yookaan intala ati hoo jaalatti isin qabdee hin beektani? Isinuman baanu jira. Isin jechuu warra na daawwatu jirtan, isin hin baana. Jaalalti jechuu waan narraan baatee miti. Tamaam, jaalalti falagowtaati. Abbaa feetiraa si qabdi, kun nama guddaadha. Urjii maal irraa qabdaa, maal irraa feetaa, abbaa ilmaaniiti minaamni jettanii kanii fi koomantii naa barreessan hundi keessanuu, kun waan garteemi fudhatama na bira qabu miti. Isiniif himan, dhagaa, jaalalti falagowtaati. Akkuma ati garteemi ati isa jaalattetti yookaan ati isii jaalattetti, anneen akkasumatti isa jaaladhee akkuma sanitti anis jechuu isarraa jaalatti na qabde. Ani maaliif nama jaalata ka jettan, ana qofaa miti namni nama jaalatee jiru, hunda namaatiin nama jaalata. Jaalalti narraan hin baane kana ka jettan hundi keessan dogoggortanii jirtan. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, isinuman baane. Warra fi jechuu koomantiin taane na jala deemtanii na barreessitanii ana arartanis dhiistanis anaaf tokkuma. An jechuu nama garteemi arrabni namaa narraa hin shakamsu, nama sodaa namaatillee qabu miti. Ni beektan akka na yaa'ii qabu. Garteemi ibsaan dirqama jaalattee jibbee gartee akkan na fuudha. Akka inni kana godhatu. An akka jibee ana fuula kiyya dura deddeemee ija nan gubu, isa garteemi addunyaa tarra isa balleessa. Yookaan isa jeesu, yookaan ilmaan isaa san tokko tokkoon gurra qabee alaga taruula. Tamaam, an ibsaa si dhiisuudhaaf hin ta'u. Wallaahi billaahi jaalattee jibbitee akka na fuuta, akkatti akka inni kana godhatta. An akka jibbitee ana sobuu hin dandeessu. An yoo teellee ana sobees taphatafaa malee anatti ana urjii sobdee jechuu ana taphachuus hin dandeessu. Obboleessa kiyya, dhageessiif hin hima. Ani nama namni itti taphatu miti, nama nama taphatu siin. Wallaahi billaahi garteemi urjiitiin taphadhaa, urjiitiin kijibaa, urjii sobaa. Tamaam, sammuu tantee keessaa balleessi. Sammuu tantee keessaa balleessi. Warabbal kam sammuu tantee keessaa balleessi. An walaa sabboontullee garteemi haganii fi isiin Wayii mana keenya as dhufteeti, inumaa mana namaa dhuftee mana namatti diddee sin jaala jettaani. An isaatutu, tamaam, atiitu jaalala naaf dhiyeessee gaafii jaalalaa akkana akkanaan jettee deemaa mana kan kee dhufe akka nama garteemi. An jechuu prankiin asirra dalagee waanuma dhugaa jirtu, dhuguma jirtuun prankiidha jee, tamaam, sirra dalagee malee mush prankii miti. Jaalala dhugumaan si jaaladheeti, atis akkasuma na jaalattee jirta. Maal dhossita? Maaliif akka namni sirratti hin beeknetti silaati garteemi akka namni tokko narratti hin beeknetti ilmaan kiyyas isii dhossee, jaartii tiyya dhossee isii fuudhee isii hojii jiraadha, yookaan akka namni narratti hin beeknetti? Tamaam, ana moo anaa miti haa garteemi waasii kannuu qabne malee jechuun nama waasii kannu hin qabdu, ammoo hawaasii himu hin dhabdu. Obboleessi kiyya, siif hin himaa, dhagee, an garteemi ol baateetillee, tamam, viidiyoon tiitu yoo si bira geesse, isaa yoo viidiyoo tiitu si bira geesse, viidiyoo tiitu rabbi si geesse, ati ifirra neeki waan si godhuudha taa'u akkanatti. Wallaahi billaahi akkana cireetti foon kan kee akka shunkurtitti si garsiisuudha ta'a. Anummaan urjii natti ilaaltee gartuuni, tamaam, ati inumaa dhiira sitti hin barbaadu. Nama kan keetti kana takkaa gartee mi'an mush dhiiratti barbaadu miti. An takkittiinu siif hin ga'a. An nama kan keetti kana takkaa dhiiratti barbaadee hin beeku. Akka kan keetti kana meeqaan tam akkana wal jala tarreessi, tamaam, magaalaa guutuu buqqaasiti fidi. Akka kan keetti kana akka duraachi hin jiru, tamaam, nillee hin dheessu. Anga kana beeku na beektan jetti yaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. An dubbina irraa kaatis akkan qabbanoni ni beektanii. Ammoo tana dura an isa kana hin beeku. Inni kun telefoona nan dhufe, anaa wajjin wal bare, maal jee san booda akka jaartii qabu naaf hin himin, akka ilmaan qabu kanaaf hin himin. Inni silaan na sobee ana taphachuu fedheetti, ana taphachuu hin danda'u. Isaaf taphate malee an natti hin taphanne, ifi taphate malee natti hin taphanne. Saniifuu sin garsiisuudha taa ibsaati. An dachaa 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 godhatin garteemi takkitti ati mana kiyyaa bayetti akkas na garbisanii. Dacha dachaa godhee sirraa kafalachuudha ta'a. Warabbal kaaba sin garsiisa gaan. Anaatu jiraata magaalaa tana keessa yookaan si jiraata. Anaa feeti lamaan keessaa tamaam tokkummaa magaalaa tana keessa jiraata. An sin garsiisa, hojiinis si garsiisa ammas. Mush garteemi afaaniin jee'u, afaaniin haasa'u, hojiidhaan si garsiiseetiin akka ati garteemi tamaam ol golattee dhalaa ija keessa ilaale yookaan jaartuma tan teessan anna sobuus hin dandeessu waan takka an jechuu ifirraayis amantiin qaba, abbaa takka sodaadhu, nama takka dhageessiif hima haa sodaatan Rabbii tamaam Rabbii gaditti warra kiyyaa fi haadhaa fi abbaa kiyya malee ilma namaa takka akkana mataa qaqqabadee tamaam namaa gajjeen bulan tamaam yoon ifin nama if jala qaqqabee nama jala bulche malee namaa gajjeen bulan. Warabbal kaaba gaa ati urjitti kijibeetiin garteemi urji sobaa ana sobdaami urjiin sobaa tamaam rafiiti firaa dhabi. Ana sobuu hin dandeessu, ana kijibuu hin dandeessu. Ati fi sabboontuu walaa ilmaan keetii, jaartii teetii, hunda keessanuu tamaam yoonii fi dhiirummaa qabaattan. Sabboontu yoo atilleen dhagee dhiisii fi ati nadhoo akkati jaati akka nadhoo taatiif beeketi. Inumaa tasatatti jettee anatti fiida wallaa kan akkatti dhiyee afaan kee si jallisutti ani. Sodaan itti qabaadheetii miti guyyaa sanillee tamaam ani mana kiyyaa bahi minaamin jee inni akkasitti humna dhiiraati akkasi na darbee alaga na baasanii wallaahi billaahi ibsa haga ati akkasi na darbisanu an sirraan kafalaa miti, sirraan kafala dachaa godheetin sirraa kafalaa. Urjiin ammoo maal jettee qofa ana arguudha teessa viidiyoon tun akka si bira geesse, viidiyoon tana gaafa gartee tamaam akka sirraa dhumatteetiin ammoo ifa abdattee yoo ifa karaa deemte ati dhiira siin jaan ammoo ka anaa akkana viidiyoo sii maru jirtu kana agartee jirtaa gaafanii fi Rabbiin viidiyoo tana si biraan geesse, viidiyoo tana Rabbiin si biraan gee gartee atu waan jettu kaa sammuun tee keessa murteeffadhuti akkaataa na jaalatamoo nan jaalattu. Sin jaaladha jettee ol baatee viidiyoo namarraa Rabbiin na jaalsi baas, sin jaaladhu jettee ati immoo sin jaaladhu viidiyoo tiyya ogatti garte harakaatti gosu sin beeka. Isin hundi keessan dhagaa isiniif himaa, ummanni dhiiraa jechuudha, yoonii fi dhalaan isin jaaladha jettee tamaam harakaatu gootanii ifumaa gartee dhalaa tana sin jaaladha jetteeni if jaalachistee gaaf isin na jaalattee gartee itti boontanii gartee mixarraga jechuu kana dhiisa. Isin beena, ati sin beeka, ati mataan kee kana ilaalu jirtu kun ati mataa kee sin beeka. Dhalaanis takka takka jechuu, dhalaanis takka takka ati mataan kee sin beekatillee na dhageessiif hima, atii na ilaalu jirtu nan baana. An koomantillee koomantiin taane naan barreessinaadha, koomantii tasanii hin fadhu anu, koomantiin taane naan barreessinaa. Dur jirtii namni nama jaalata, dur jirtii namni nama jaalata. Urjii maal taatee, urjii maal ta'a, afaan keessan isin haa qabu. Ana jechuu waa naan jechuu hin dandeessan, nan dubbatinaa, naa waan barreessinaa, waan hin taane jecha hin taane naan barreessinaa. Yoon akka nama takka narraa naatanii isin himeetiin jira, tana durallee viidiyoo tiyya namni ilaaltan ni jira jeetiin yaada, tana durallee isin himeetiin jira. Warri narraa naatanii akka obboleettii teessanitti jechuu, akka obboleettii teessanitti, urji wanni akkanaa kun sirraa fokkotaa, wanni akkanaa kun sirraa hin ta'u, waan akkanaa kan hin hojjetini, wanni akkanaa kun akkanaa jettanii yoo ni fedhi naa baastanii akka obboleettii isin na gorsitanii koomantii naa barreessitanii warra akka isin naaf galatoomaan isin jaa. Yoo akkas naa barreessan na barreessa koomantii, yoo hin taane yoo ni koomantiin gartee mi koomantiin taane naaf hin barreessinaa. Arraboota koomantii taane naaf hin barreessinaa. Abbaa fedhe jaaladhee abbaa fedhe dhiisuu, abbaa fedhe akkam fedhe godhu mirgan qaba. Tamaam, abbaa fedhe gartee mi akkanatti bashassee dhiiga irraa gannaquus mirgan qaba. San booda erga nama bashasse hanannallee bashassu ififillee gartee mi tiyyarlee tiyyarraa ka'eetiin tamaam yooniin ammaan tana gartee mi nama takka dhiree mataa isaa kana dabashisee dhiiga irraa gannaqe yoo san booda gartee mi akkatti ablee narra baasillee tamaam sodaa nama takkaan qabu. Nama gartee mi ta namaa keessaa bi'eetiin tamaam ififillee gartee mi jireenya namatti busheessuudhaaf, jireenya namatti hadheessuudhaaf hidhadheetiin jiran. Dalagaa itti dhiisee nama dalagaa godhee keessattuu ibsaan takkitti inni gartee mi jecha sin jaalannaan ji'arraan tana gartee mi namni isarra beenaan inni akka namni irratti hin beekne jaalachuu kee namni isarra beenaan sin jaalu jenna ilaa garagale kana tamaam isa isan garsiisuudhaaf ta'a. Isa isan garsiisuudhaaf ta'a, ganaan hojiidha isa godhadhee isa hojiidhaaf achi kaadheetiin jira. Ganaa hojii isa godhadhee sa'a 24 tamaam sa'a 24 isa laa bobbaagala isa wallaalchisee, bobbaagala isa wallaalchiseetiin akkanatti isa gartee akka inni jilbaa lafarra deemu isa godha sodaatiyyaaf. Yaa ibsa yoo nana jalatti gasi qabee si bulchine magaalaa sanaa kan keessa waliin jirra, anaafetii magaalatti keessa waliin jirra. Wallaahi billaahi urji sobeetiin urji taphadhee maal jee, wallaahi billaahi yoonii fi dhiifiifillee sirraa wanti hin jenne urjiin taakkanaati. Kanan beenu hin jiru jeeti yaada. Akkana miila bakka takkaa taa'itin akkana miila irra kaa'ee tamaam bakkan taa'u bakka ati jirtutti fuula kan kee gasi deebisa. Nan beektu ati waan nan ta'e. Fuula kee gasi deebisee tamaam dhiirummaa tanteeti sin baraasan booda sin eegaa dhiirummaan ta'e. Haga ati dhiirummaa gamtuu, hagam takka ati dhiiraa, hagam takka nadhoodha sin bara. Ati nadhoodha malee nadhoo dhiirti ammaan tanaa hundi keessan dhiirummaan baanu jira. Waan dhiira ta'e hunda keessanii dhiirti maqaa dhiiraa arrabsitee jirti. Hundi dhiiraa jechuudha. Maal jennaan naguma maqaa dhiiraa kaatanii deeman malee dhiira maqaa arrabsanii jira. Maal jennaan akka nama takkatti akka dhiiratti hin yaadan. Akka nadhoo yaadan. Nadhoo gariirra yaadan dhiira gariirra. Tamaam isin jechuun uummanni dhiiraa silaa gartee dhiirallee maaliif arrabsitanaan jira. Dhiirti obboleessa kiyyaa. Tamaam ilmootiyyaa ilmootii fuula duraa jechuudha. Yookaan obboleessa kiyya, abbaa kiyya dhiirti jechuun. Maaliif jennaan dhiirallee arrabsuu jaaladhee osoo hin taane dhiira takka takka gartee tanii fi gartee faayidaa hin qabne, dhiirti takka takka faayidaa hin qabdu. Wallahi dhiira takka takka garteemi faayidaa hin qabdan isin beeyna. Ammoo dhalatti hin kijibinaa. Dhalaan garteemi haadha teessan, obboleetti teessan, ilmoota san ta fuula duraatti yoo ka ilmoo qabuuf ilmooteeti. Tamaam siif ilmaa dhaga'i. Melee dhalaa hin sobinaadha. Dhalaa namni sobu tamaam atis akkasumatti obboleetti tee namni akkuma ati isii dhalaa tana goote obboleetti tee namni godha. Hayyee. Tamaam namatti hin sobini yooni fi dhugaan jaalala si qabaatte jaalala akka isiif qabdu jaalala isiif qabdu ibsiifi. Tamaam jaalala isiif qabdu san caalallee gooteen hin ibsiniifi jaalala isii qabdu haguma isii qabdu san ibsiif. Yookaan immoo hin sin jaaladhu obboleettii tiyya atis hiree tee mokkoradhu tamaam anis atis ka akka keetiin dhabdu anis ta akka kiyyaa anis ka ta akka tiyyaan dhabu jettee isiifis garteen jaalala yoon hin qabaanneef dhugaa rabbi san himuu dhugaa jirtu san walii himuudha malee namni walii kijibuun hin barbaachisu. Ammoo sin jaalala jettee xarraq jechuun waan hin barbaachisne. Ammoo dhalaa sobeetiin keessattuu dhalaa sobeetiin fuula isii dura deddeemaa wallaahi billaahi dhalaan garteemi si hidhattee taanaan jirutee sitti hadheessi jirutee si busheessiti. Ni jirtan jechuu kaniifi dhiirti itti taphatte meeqaan isin hin beeka. Sin beekaati tokkoffaan atuma takka. Takka atuma tana laalu jirtan. Tamaam. Taniifi jechuu sitti hin kijibne takkaa dhiirti mee haqa saniin sitti kijibdee jirti dhiirti atillee. Takkaa mee ati nama jaalattee nama jaalattu dhabdee waliin wal jechuu afaanillee wal taatullee jechuu afaanillee wal fufuutan. Tamaam. Siifi namni wal jaalatan takkaa kaa wal dhabdeen hin jiru. Moo ati kanuma jalqaba jaalatte heerumte? Yookaa ati hoo kanuma jalqaba jaalatte fuute? Ati hoo? Atis ka dhiiraatiin baanu jira. Jechuu namni jaalatti ni jirti namarraan hin baane jaalatti keessattuu narraan hin baane akkuma jaalatti jirtu jibbaanis jira yoo namni si jibbele jala hafta ammoo inni sin jaaladjee silaa nakki jiru malee osoo wal jaalannee wal dhiisne ee wal jaalannee jaalalteenya osoo nifi jaalalaan wajji deemu jirru walii mufannee wal dhiisne jeetiin beeka ammoo sin jaalanaan jee nakki jibee ana sobuu na sobuu hin dandeessu ibsaa. Abadan ana sobuu hin dandeessu. Ani nama akka kan keetii kana tamaam akkanatti laa gara galeetu laaluu miti. Ammoo ati kijibati na kijibsaniifi tamaam mush si jaaladheeti jaalalteetiifi ati sitti hin fakkaatin jaalalin teetiifi miti. Hayin ammallee garteemi an tamaam akkanatti ganaa wallaahi billaahi dalagaa si godhadhee si jala halkanii guyyaa bakka ati jirtutti bakka teessutti tamaam bakka akka ati rabne akka ati gabbaatee bobbaatee hin galle kan si godhu deemu jaalatan teessitti hin fakkaatin jaalalteetiif himi takkitti ati gartee sin jaalala jettee deebitee isin beekaa tan eessaa fiddanii akka nama sin beekne ta'anis piraankii akka wanti jee piraankii sirriitti hojjedheef tamaam akka nama sin beekne ta'e ati ammoo sitti wal hin fakkaatin 6 fi 9 urjitti kijibeetiin urjii sobee sin jaaladjee itti kijibee akkana jaani no sitti wal hin fakkaatin 6 fi 9 ana sobuu hin dandeessu mush ana ana dhiisiyu fakkaattu akka tiyyaatu tamaam fakkaattu akka tiyyaatu sin jaalala jetteen itti kijibuu hin dandeessu akka itti hin kijibne dhalatti gartee dhalaa itti garteemi arra booda itti hin kijibne akka itti dhalatti hin dubbanne akka itti dhalaan dubbisne ana kasi godhu. Kijiba kan kee haa ati nama kijibdu mushaa natti kijibuu nama bira kijibdu sirraa mura. Tamaam sirraa muraa miti sirraa mura ibsa. Aanummaan dhalaa atum la ni beeytaami ana ni beeytaami bar la nallee beekinillee nallee beekillee sirraan dalagu dhageessiif hima hojii tiyyallee ni beeyta an nama garteemi takka nama kanarraan dalagin ilma namaa kanarraan nama dalagin nama sa'aa 24 akkana yaa'iidhaaf nama yoo namni hojii dhaabbate nama hojii dhaabbate yaa'ii godhu na beekta jeeti yaada an ammoo wallaahi billaahi ibsa anummaan ati ilaaltee gartu tuni anummaan intalti dhalaa taniif yoonii fi ilaalan ijaa nama guunne ta'ee akka qaban laqaaqanii lafaan dhaan fakkaattu tamaam mush humna qabaadheeti kanaan sirraa dalagu dha ta'a kanaan yoo na sirraan dalayne urjii miti ani ganaa garaa ummaa tiyyaa keessa deebi'ee dhaladhe ibsaa ganaa yoo ni finan haga tokkicha tiyyatti sanaan sirraa hin kafalle sirraa hin dacha dachatti hin kafalle anuu ganaadhaan garaa ummaa tiyyaa keessa deebi'ee dhaladhe sin garsiisudha ta'a tamaam iftaan fagoo seetii boru fagoo seetii wallaahi billaahi sin garsaa miti sin garsiisa anummaan ati ilaaltee gartuun sin garsaa miti sin garsiisa ammoo tamaam siif hin dhufaati mana kan kee dhiira taanan taa'in eeggadhu jaartii tantee tagarteemi gaafa silaa isiin baddee isii tana dhabamsisanii ka isii barbaadu jirtu si jaallattee akka jibde san tamaam jaartii teetis hundi keessan akkasuma mana na eeggadha yoo hin garteemi ibsa wallaahi billaahi tallaahi sii kakadheetiin jira ta dhumaa ta akhira sin garsiisudha ta ammas musha afaaniin jechuu hojiidhaan.